Addunyaan keenya kun guyyaadhaa gara guyyaatti jijjiiramaa jirti. Akkasumas dorgommiiwwan namoota gidduuttis akkasumas taasifamaa jiranis dabalaatee jira. Dhaabbileewwan garaagaraa namoota gara nama biraatti filatanii addaan baasuudhaaf wanti isaan itti fayyadaman akkasumas nama biraa caaltee argamuudhaan fudhatama argachuudhaaf namoota biraatti dhaabbilee garaagaraa irratti akkasumas hojii kee keessatti fudhatama guddaa argachuudhaaf wanti tokko baay'ee murteessaadha. Innis iskiiliidha. So iskiilii yoo jennu maal jechuu barbaannetti dandeettiidha. Dandeettiin nuti barbaadnu mootii yookaan immoo addunyaa amma jirtu kana faana dandeettiiwwan akka kamiitu deemuu qabu. So namni tokko dandeettii qabaachuu qaba nama biraa moo'ee argamuudhaaf jenneera. Garuuti immoo dandeettii akkamii qabaachuu qaba? Dandeettiiwwan addunyaa kanarratti waggoota kurnan dhufuuf baay'ee barbaadamaa ta'an akkasumas baay'ee dorgomaa taasisan 5 arrasni qabadhee dhufeetiin jira. So yeroo baay'ee booda yookaan yeroo dheeraa booda yeroo jalqabaatiif gara chaanala kanaatti dhufee jira. Yeroo baay'eedhaaf chaanalli kun na jala cufamee ture, isa deebisuudhaafis turaatiin ture. Kanaaf viidiyoo doon hojjetin yeroo baay'ee ture jira. Kana booda yeroodhaan viidiyoowwan gaarii ta'an nama barsiisuu danda'an jedhee yaadu isinii qabadheetiin dhufaa isin mootii kan isin gochuun sirra jiraatu viidiyoo kana like gochuun jalqaba, subscribe gochuudhaan maatii ta'a. Namoonni biraa hiriyoonni keessan akka ilaalaniif immoo share godhaa kallattiidhumaan gara yaada koorraattiin isin dabarsa. Dandeettiiwwan baay'ee barbaachisoo yeroo ammaa ta'an keessaa jalqaba irratti kan ta'u adaptabilityidha yookaan immoo wantoota haaratti dafanii madaquu danda'u. Kana yoo jennu addunyaan keenya akkuma yeroo garaagaraatti jijjiiramti jenneera. Addunyaa keenya faana hojiin keenya ni jijjiirama. Akkasumas dhaabbanni keenya ni jijjiirama. Environmentiin dhaabbata keenya jijjiiramuu danda'a. Nuti illeeti environmentii tokko gara environmentii biraatti move gochuu qabu dandeenya ta'a jechuudha. Akkasumas teekinooloojiiwwan garaagaraa jijjiiramuu danda'u. So sanneen wantoota yeroodhaa gara yerootti jijjiiraman kanneenitti madaqneetoo turuu danda'u yookaan immoo madaquu danda'udha. Dandeettiin kun baay'ee barbaachisoodha. Akkasumas immoo dhaabbileen garaagaraa namoota qacaruudhaaf ispeeshaalii kan isaan barbaadan namoota adaptable ta'uu danda'anidha. Sababni isaati dhaabbanni tokko ofiisaa improve gochuu barbaada yookaan of fooyyessuu barbaada yoo ta'e wanti inni filatu maalidha? Adaptable namoota ta'anidha. Sababni isaati teekinooloojiiwwan haaraa gara gabaatti dabalaa akkasumas teekinooloojiiwwan haaraa dabaluudhaan piroodaaktiiwwan isaa fooyyessa. Yeroo inni teekinooloojiiwwan haaraa kana dabalee fiduun namoota dafaniitoo teekinooloojii haaraa sanitti madaquu danda'anidha kan dhaabbileen hundumtiyyuu barbaadan jechuudha. Kanaafiyyuu teekinooloojiiwwan sanitti baay'ee madaquu danda'u dandeettiin kun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. So kanaaf immoo maaltu barbaachisaadha? Open mind ta'uudha. Akkasumas immoo sammuu qophaa'aa qabaachuudha. Namni sammuu qophaa'aa qabu wanta hundumattiyyuu dafeetii madaquu kan hin danda'u. Kanaafiyyuu adaptable nama ta'uu danda'u. Sichueeshiiwwan garaagaraatti, rakkinoota garaagaraatti sana booda rakkina dhufan dafneetti madaquudhaan rifaatu keessaa baanee gara rakkoo sana furuutti akkasumas haalota uumaman hundatti madaquudhaan haalota sanii walii galuu nama danda'u. Dandeettiin kun yeroo ammaa kanatti yookaan iskiiliin kun baay'ee barbaadamaadha jechuudha. So most important skill warra jedhaman keessaa jalqaba irratti kan ka'udha. Lammaffaa irratti immoo critical thinking yookaan immoo xiinxaluu danda'udha. Wantoota dhufan hundumaaf murtoo dhiyeessuudhaan duratti yookaan decide gochuu keenya duratti wanti nuti gochuu qabnu wantoota isaan sirriitti gadi teenyee yaadudha. Sun immoo akkamittiin ta'a piroosesii mataa isaatii qaba. So wanta kana gochuudhaaf jalqaba irratti informationii fudhachuudha. Informationiiwwan yookaan immoo wanta ta'e irratti odeeffannoo garaagaraa gurrachuudha. Odeeffannoo isaan evaluate gochuu qabna yookaan immoo keessa deebinee sirriitti ilaaluu qabna. Sana booda erga sirriitti deebinee ilaalleetiin booda yookaan sirriitti xiinxallee booda kan nuti decision yookaan immoo murtoowwan garaagaraa fudhachuu qabnu jechuudha. Sana alatti fakkeenyaaf namoonni haalotuma dhufan faana emotional ta'an fakkeenyaaf nama sirbu faana yoo argite namoonni kun maaliif sirba jedhee nama yaaduu danda'utu barbaachisa malee nama sirbu faana inni sirbita yoo ta'e nama boo'u faana inni boocha yoo ta'e sun critical thinker taasisuu jechuudha. Kanaafiyyuu namni critical thinking ta'uu qabu wanta hundumaafiyyuu gadi taa'ee sababa isa sirrii qabatee murtoo kennuu danda'udha. Dandeettiin kun yeroo ammaa kana keessatti baay'ee barbaachisaadha. Ispeeshaalii yeroo addunyaan kun fookas ta'uu dadhabde kana keessatti teekinooloojiiwwan garaagaraa, muumentiiwwan garaagaraa, waraanni garaagaraa akkasumas immoo economical fluctuation wantoonni garaagaraatti addunyaa kana keessatti jijjiirama hedduu uumaa jiran kana keessatti namni gadi taa'ee critical thinker yookaan immoo haala san keessatti deeply gadi seeneetoo itti yaadee rakkoo sana beekee rakkoo sana furuu danda'u baay'ee barbaadamaadha jechuudha. So skilliin lammaffaatti baay'ee barbaadamu critical thinking dha jechuudha. Sadaffaa
emotional intelligence. Amma wantoota lamatu jira. Tokko intellectual intelligence jira. Gara kana gaafa dhufnu kabra emotional intelligence dha jechuudha. So intellectual intelligence kan jennu sammuu uumamaan yookaan immoo dandeettii sammuu namaa qabudha. Akkasumas immoo emotional intelligence gaafa jennu mootummoo bilchina miiraati dha jechuudha. So bilchinni miiraa kun especially addunyaa hojii irratti fi kan kana fakkaatan keessatti baay'ee intellectual intelligence caala baay'ee barbaachisaadha. So intellectual intelligence iddoowwan wantoota akka so critical thinking irratti baay'ee barbaachisaadha. Akkasumas wantoota herreega wal qabatanii fi kan kana fakkaatan keessatti cimini sammuu baay'ee barbaachisaadha. Garuutii namoota geggeessuu keessatti rakkinoota garaagaraa furuu keessatti akkasumas immoo ODF relationship build gochuu irratti sales irratti wantoota kanaaf effective communication wantoota kanneeniif emotional intelligence baay'ee barbaachisaadha jechuudha. So namni tokko emotional intelligence ta'e kan inni jennu yoo maal ta'edha tokkoffaa miira isaatii manage gochuu yoo danda'edha yookaan managing emotion miira isatti dhagaamu sana to'achuu danda'u akkasumas eega miira isaa to'ate immoo miira isaa sana gara hariiroo gaariitti ol guddisuu danda'u sana booda immoo sanaan immoo effective communicate gochuudhaan namoota birootti miira gaarii sana galchuu akka sunii walitti dhufee maal isa taasisa successful leader isa taasisa yookaan immoo geggeessaa cimaa isa taasisa jechuudha. Kanaaf namni tokko emotional intelligence qaba yoo jenne kana qabaachuu qaba. Kanaaf wanti sadaffaa irratti baay'ee barbaachisaan emotional intelligence dha jechuudha. Arfaffaa irratti mootii technology yookaan immoo barnoota technology bu'uuraa qabaachuudha. So wantoonni kun amma akkuma nuti jennee addunyaan ammaa kun wanti nuti hojjechaa oolu guyyaa guyyaatti hojjetamaa oolu baay'een isaatii teknooloojiidhaan kan wal qabatan akkasumas immoo addunyaan keenya garamitti dhufaa jirti gara dijitaalitti dhufaa kan ishiin jirtu jechuudha. Kanaaf iyyuu dandeettii dijitaalaa ta'e yookaan immoo dandeettii kompiitaraa wantoota kana wal fakkaatan qabaachuun baay'ee barbaachisaadha. Sanaaf immoo sanammoo akkamitti arganna kan jedhuuf tokkoffaa koorsiiwwan garaagaraa fudhachuudha dandeenya. Lammaffaa immoo weebsaayitiiwwan garaagaraa irratti ofii keenya viidiyoowwan garaagaraa ilaaluudhaan barsiisuu dandeenya jechuudha. Sunneen ni danda'ama jechuudha. Kanaaf sanammoo viidiyoo biraa fakkeenyaaf online koorsii kan irratti argaman akkasumas free koorsiiwwan kan irratti argaman isinii qabadheetiin dhufaa jechuudha. Kanaaf inni kun baay'ee murteessaadha. Yeroo ammaa kanatti especially addunyaan keenya gara biraatti kan isheen deemaa jirtu. Anis chaanaalii kanarratti especially digital market irratti isiniif hojjechuudhaaf qophiidha. Kanaaf iyyuu dandeettiin arfaffaan inni baay'ee barbaachisaan barnoota kompiitaraa yookaan immoo teknooloojii beezikaal ta'e yoo xiqqaate beezikaal ta'e qabaachuun baay'ee barbaachisaadhaan isiniif jedha jechuudha. Dandeettii baay'ee barbaachisaa waggoota kurnan dhufaniif shanaffaa fi isa dhumaa creativity kana yoo jennu ilaalcha namoota hedduurraa adda bahuudhaan yookaan immoo ilaalcha mataa keetii qofaan yookaan out in the box ilaalcha boksiidhaan ala baatee yaaduudhaan wantoota haaraa namoonni baay'ee ilaaluu hin dandeenye ilaaluu wantoota namoonni baay'een gochuu hin dandeenye gochuudhaan wanta namni biraa uumuu hin dandeenye uumuu danda'u. Dandeettiin kun dandeettii baay'ee barbaachisaa baay'ee barbaachisaa ta'edha jechuudha. Dandeettiin waan haaraa kalaqu. So kanaaf shanaffaa fi inni dhumaa irratti wanti dandeettii waan haaraa kalaqu yookiin creativity'n dandeettiiwwan waggoota kurnan dhufanii baay'ee barbaachisaa ta'an keessaa isa tokkodha jechuudha. So viidiyoon kun xiqqaatus waa tokko akkasii fayyadu nan abdadha. Kanaaf iyyuu chaanaala kana subscribe gochuudhaan maatii godhaadha. Viidiyoowwan kana wal fakkaatan argachuudhaaf immoo maatii ta'an isin jedha. Waan amma ammatti nu hordoftaniif guddaa galatoomaa. Thank you.